Tota Daawwatoo keenya ibsaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ayyaana irreechaa sababeeffachuudhaan nu biraan gaan simbiraan geenya. Ibsaa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ayyaana irreechaa sababeeffachuudhaan kennani. Duudhaa sirna gadaatiin Oromummaan biyyaan faayomsina. Irreechi jaalalaaf tokkummaa kabajaa uummata Oromoo hunda dura baga guyyaa jaalalaa fi kabajaa ulfina sabummaa fi namummaa qulqullummaa fi aantummaa itti calaqqisu ayyaana irreechaatiin singa'ee nu ga'e. Irreechi duudhaa dhaloota Oromummaa gadaadhaan biqilee guyyaa nageenyi itti labsate dhaloota isaa qe'ee eeguudhaan sirna tumatee gootummaadhaan isaan fakkeeffatu Oromummaadhaaf guyyaa addaatiin. Uumama kabajaa uumama galateeffata. Dukkana barii egeree itti tolfatuudhaa fi kabajaa galcha. Uumama isaatu jaalala, hawwii isaatu nageenyadha. Egeree isaatu badhaadhinadha. Duudhaa isaatu waliin jireenya. Latinsaa isaatu hidda bal'ifatee dallaansaa koochoo jaalalaa uwwisa. Caayaa isaatu odaadha. Kan isaa walitti fide afaan tokkoon dubbachiise. Yaaddoo jaalalaa firoomaa habbuuqqachiise mijuus eebbise jiidhaa qabatee faana jiidhaa na tolchii eebbifata. Gulantaawwan gadaa kurnan daa'imman hamma yuubaa gadamoojjiin Oromoon ittiin bulu sirna dimookiraasii ammayyaaf bu'uura keessatti xiqqaan guddaa kabajee guddaarraa itti baru guddaan xiqqaa ga'umsee akka ittiin sirna itti fufsiisu caaseeffama bulchiinsa ammayyaa aangoo ittiin walii dabarsuun gamattiin duudhaa aadaa uumamaa ittiin galateeffatuudhaaf irreechi godhatee irreeffata. Irreechi baranaa ammoo kan tokkummaan wal jaalalaa fi wal qixxummaa wareegama qabsoo kichuuwwan Oromootiin argameen tokkummaan sabummaa jaalalaan biyya itti bulchinuu fi muuxannoon sirna gadaa ittiin qooddannuun kan cululuqu ta'uun isaa gammachuu keenya dachaa godheera. Oromoon utubaa biyyaati yoo jennu gadaatu tartiiba bulchiinsaa nu barsiise. Oromoon bu'uura sirna dimookiraasii ammayyaati yoo jennu 880 meelbaa hamma michillee qoodinsa aangoo nu dhaalchise. Oromoon madda nageenyaati yoo jennu walharkaa fuudhinsaa baallitu eenyummaa keenyaa hime. Hirmaachisummaa odaawwan shananii gaaddisa jalaa teenyee haqaaf murtee haqaa dabarsinutu seenaa akka odeessinu nu taasisaa jira. Gaafa nuti tokkummaa dhabne duudhaa keenya eegganne laftirree eebbifama. Lafa hamii goonee wal qoqqoonnee badiidhaaf wal kennine qabsoo dhiigaan dhufeef kabajaa kennuu dadhabuu ta'a. Kanaafuu tokkummaa keenya eeggachuudhaan icciitii injifannoo keenyaa ta'ee itti fufuu qaba. Tokkummaa fi tokkummaa yoo jennu ammoo isa akka faranjiiniin unity without uniformity and diversity without fragmentation jettu san jechuu keenyadha. Waliigallee alaa galla uumama uumaa yoo kadhannu uumaan badhaanee eebbaan egeree tolfannee dhimma walirratti otoo wal hin qoqqoodiin waliin yaa qabsoomnu dhaafidha. Oromoon garaa qulqulluu waa kadhatee kan kufe kaasaa abaaruu jiidhaa goggogsaa jibba caalaa jaalalaa filata. Imalli isaa jarjara hin qabu. Suutumadha. Hammeenya caalaa tolaa durfata. Wallabdeedhaaf mariif marfata filata. Har'a qabsoon keenyas qabsoo waliin taanee wal utubuurraa geessee jirti. Irreechi jaalalaa baranaas carraa tokkummaa keenyaa duudhaa aadaa keenyaan faayomsina. Dhaamsa abbootii gadaa qalbiidhaan itti dhaggeeffannu nuuf taajennees abdanna. Sababni isaas qabsoon uummata Oromoo wareegama guddaadhaan boqonnaa injifannoo haaraa ga'e kuniin injifannoo amma irra geenye kana akka sabaatti lakkoofne beekuu akka sabaatti irratti waliigaluudhaan kunuunfachuun tokkummaa Oromoo cimsuun injifannoo caalmaaf ce'uudhaaf qophaa'uun biiftuun sabaa biyyaadhaaf ifuu eegalte akka sibiilaa akka jabaatuu fi
ititu gochuudhaaf Oromoo hundarraa dirqama seenaatu jira waan ta'eef jijjiiramni aadaa siyaasaa keenyaa keessatti injifannoo gurguddaa galmeessaa jirru keessaa hiikaa guddaa qabu garaagarummaa ilaalcha siyaasaatiin wal jibbuu wal balaaleffachuu fi wal ajjeesuu awwaallee irree keenya baranaa walitti wal eebbisuun nuuf ta'a jenneet abdanna. Sababni isaa siyaasa keessatti garaagarummaa yaadaatiin wal jibbuu wal balaaleffachuu fi qawwee walirratti kaasuun wal ajjeesuuf deemuun diinni jaarraa tokko oliif nurratti fe'ee garaagarummaa keenyatti fayyadamuudhaan waliin nu dhahe nu cabsee ture. Guddaa taanee osoo jirruu xiqqaanne beekumsaa osoo qabnu wallaalle gootummaa ajaa'ibsiisaa osoo qabnu leeyyoomne qabeenyaa osoo qabnu saamamne deegne. Jalqabbiin har'aa cabuu waggaa 100 olii seenaa taasisaa jiru kuni yaada mo'ataan waan hundaa irraanne tokkummaa Oromoo cimsuu nageenyaa fi olaantummaadhaan seeraa mirkaneessuu sirna federaalizimii dimookiraasii babal'isuu fi dhimmoota kanaaf fakkaatan irratti Oromoo hunda biratti waliigalteen uumamuu danda'uu qabas jedha ibsi kun. Har'a Oromoon Oromoo waraanuu hin danda'u. Miila lamaan qabaadhaafis al tokkotti bakka lama ejjechuun aduun itti dhiyee jira. Humni olaantummaasaa deeffachuu barbaadus ta'e akka saree maraatee qe'ee jeeqaa muka citaan walitti bu'aa nageenya tokkummaa Oromoo badhaadhinaa fi jabaachuu saba keenyaa jibbuu lamuu qaawwaa hin argatu. Nageenyi keenya barruu harka keenyaa keessa jira. Nageenya keenya eeggachaa duudhaa keenya cimsachaa duudhaa keenya biyya yaa ijaarru jedha ibsi kun. Yaada mo'ataadhaan shira yaa mo'annu irree keenya nageenya irreecha irratti agarsiifne addunyaadhaaf fakkeenya haa taanu. Xumura irratti bacaqii gannaa baanee eebbaaf wala birraa kan hojii caaluuf waadaa keenya itti haaromsinu jaalala haammannee jibba kan itti mo'annu nuuf yaa ta'u. Waaqayyo Itoophiyaa fi lammiiwwan ishee baay'isee haa eebbisu. Itoophiyaan tattaaffii ijoollee isheetiin sodaatamtee fi kabajamtee yaa jiraattu. Galatoomaa. Fulbaana 19 bara 2011 Finfinnee.